Guyyaa harka kiyya seente deebisaa deebisaa qopheeffadhu ittiin harka kottu. Wallaahi rahmata siin godhu abdii yoon kaarabaa huddus si kaa'uu baadde. Ani ilma Abdallaa Ammeeti miti. Wallaahi yoon kaarabaa huddus si kaa'uu baadde abdii. Akka ati albaatii kofoo keessa guutte yoon an si godhuu baadde jina irratti hafi. Bada dhoqqee dhoqqee kuduraa dhoqqee illee dhoqqee gannaa bukoo. Isin lachuutu waan akka waliiti waan garaacha garaacha akka walii. Afaan waa nyaatu hudduu haa udaantu. Ummata bocola. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya gaggaalif gaggaarii kam eegabdanii fayyaa keessan jirtanii akka isin eegabdan abdii sirraa qabna. Dhiifama addaan bannee jiran hundinuu addaan bannee dhiyeenya kana waan haaree takka illee dhabne sanumaaf Hanga waan takka irra geenyu ennee isin galaafannee dhiyeenya kana gaa jidduudhaan wanni hin badeef hanga guyyaa sadii moo akkana waliin agarree akka isin yaaddan hin beeka haa ta'u immoo gartee nu biraas roobni baay'ee waan hammaateef rooba keessaa hojirra ammaan tanaa akkasi daawwattoota keenya har'aan tana waan haaree inshaallah yoo rabbi jee waan haaree qabaddeetiin isin dhufa jeetii yaadu jira. Itti barbaadumatti hin gala daawwattoota keenya. Maaliif bakka silaanii jira jaan hundaa'uu dhaqee barbaade hin agarre. Hanga humna xiyyaatti barbaadumatti hin giraa rabbiin gartee naanaa barbaadu. Saniif isinillee du'aayii akkanaa gootan abdiin qaba. Walaakin ammoo nama hundaafuu dantaadha. Dantaan kara lameen namni yoo abbaan miidhaa ittiin fedhe immoo waan godhuuf dandeessu hin qabdu. Saniif osoo gartee miidhaan takkallee nu nu gidduu dhufne silaa karaa nagaatiin akkuma maammeen karaa nagaa filatetti karaa nagaa filattanii das nagaa ture. Maaliif anis abdiin kutadhu na beektanii nama abdii kutatu miti. Dhabe jee abdiin kutadhu. Harkadha jeetis hin gammadu an. Maaliif taarra jirtu boru dhabamuu dandeessi hin beeka. Taarra hin jirre immoo boru argamuu dandeessi waan ta'eef saniif wanni abdii na kutachisa yoomiyyuu taanaan hin jirtu. Osoo hin fayyaa qabu waan takka niin dhabe jee abdiin kutadhu yoomiyyuu taanaan. Saniifuu daawwattoota keenya qaalii fi gaarii akka isin na eegaa turtan niin beeka. Akka isin waan haaree maaliin nu dhufan jettanii eeguu jirtan niin beeka. Amma yeroon amma deemu jiru kanatti waan akka xiqqoo waan haaree gurra dhageetti har'aan tanaanis viidiyoo kana isin warra barbaade information xiqqaa tokko saniin dhagee maaliif xiqqisho waa hunda himuu hin feene. Waa hundaan himuu hin fedhani malee silaa akka ajaa'ibaa kanattiin isin hima. Maaliif harkataa fi dhaba osoo addaan hin baafanne himeetis garaa isin hin balleessu. Maaliif yoo waan san narraa dhabdan natti mufatta waan ta'eef daawwattoota kiyya yeroo waan san arke boodatti akka ajaa'ibaatti waan san bal'inaan isinitti illee akkaan agarsiisutti yookaan immoo akkaan Yoo waan himan taate isinitti akkaan himuu barbaada. Yoo waan nama agarsiisan taate immoo isinitti agarsiisuu jechuu barbaada. Akkuma beekamu naaf maammeen gaa eega wajjin deemuu eegallee wantoota haaree hedduurra dhufu jira waan haaree takka waan haaree garaagaraa tan harku jirru hedduudha. Saniifuu amma anis xiqqoo shaaraarra deemeetiin daawwattoota kiyya jidduudha wanni viidiyoo addaan kuteef shaaraarraan deemaa ture xiqqoo wayii ilaalaa ture waan san hin milkoofne akkasitti namaan tun egaa mana gale takkaffaa irratti abdiin akkuma beekamu maaliif jennaan gowwaan hin dhalatin dhaltuun guddatin jette Oromoon gaafa duraatu. Yookaan ilmi gaafuma dhalatu ilma abbaa caalu. Yookaan ilma abbaa dhaalu. San ta'uu baannaan gartee miti kashafaa haa ta'u jetti jaan. Ani egaa beekaa dubbii hin babbareechine niin dhiiseeti. Akkasi saniifu maaliif jennaani abdiin gowwaa irraan alaa sani gowwaa akhiraa san ka gartee dhalatullee gartee miti gowwaan hin dhalatin dhalatus hin guddatin ka jaan sun ka akka abdii kanaa. Ati silaa guddachuu baatte das na jaa ture abdii. Silaa maaliif si wajjiin waliin garuu waliis hin baru. Akkaataan ati amma keessa jirtu kuni fuulduree teetiif hedduu rakkoo sitti ta'u ta'a. Maaliif jennaan gara fuulduraatti miidhaa guddoo sirra fida. Haalli amma ati keessa jirtu kun. Akka nama tokkootti dhaamsi kiyya kun isa dhumaa ta'uun ooltu siif. Maaliif jennaan maaliif nama kana hanga dandeessutti numa kadhatta. Kadhaan tun beekadhu waa sodaafii miti. Namni kun dirqumaan obsamaa nama fixachiisa. Abdii obsa nama fixachiisin. Baay'ee takka obsa nama fixachiisaa jirta abdii. Dirqiidhaan harka laagaa na kaa'u jirta. Siif irra wayya garuu maaliif jennaan nuti akki gartee amma ittiin jirru kuni nuuf hin malu. Nullee hin fayyadu. Siifillee dawaa hin qabu. Akka dachaasitti akka wallaala dachaasitti waan hin sidhaamu keessaa. Karaan ati amma irra jirtu kun na baasi jettee kan yaaddu yoo taate abdii dogoggora keessa jirta. Maammee koon na harkaa fuudhi. Kunoo jettee fuula keenya duratti tumte. Sin fayyadu abdii. Nan garsiifatin. Maaliif jennaan na harki na harkiin booddee na dhoysii taatee jaan. Hedduu takka obseetiin obsaan sii deemu jira. Obsa nan fixachiisin abdii. Yeroon afaaniin sii koflu keessa kiyya dhukkubsachaati. Gammachuun takka hin qabu. Maaliif jennaan afaan ni kofla. Keessi keenya madaadha garuu abdii hedduu takka sis gorseetiin ture kanaan durallee. Akka dhiiraatti si birallee gattaayeetiin wantoota takka takka hojiinillee sitti agarsiisee ture. Wajjin jireenya jechuun maal akka ta'e siif hin galle amma duraati. Wajjin jireenya jechuun miidhaa wajjin jireenyaatii fi faayidaa wajjin jireenyaa keessaa sanirraa waan takka ati waan baratte hin qabdu. Namumaa jiraataaf hanga har'aatu namaa wajjin jiraattee as geesse malee akkuma rabbiitiin gaha guyyuma keetituun gahinii as geesse malee silaa ati qaata duutee Qabrii tee gubbaan silaa qaataa daammii magarti. Akka inni sin baasu obboleessa kiyya siif hin himaa dhageeffadhu. Obbolummaa rabbiin duraan waliif nuu kanne. Waliin duraan waliif nuu kanne obbolummaa. Sirraa sirraa mulquus hin danda'an. Oromummaallee rabbiin ganama waliin nuu kanne. Ati Oromoodhaa miti sin hin jawan. Akka Oromoo taate siin beekan. Tanaa jecha Oromummaallee sirraa hin fudhadhu. Islaamummaallee ni qabda. Islaama akka taate siin beeka. Tanallee an sirraa hin fudhu. Walaakin ammoo wantoonni guyyaa keessaa amaloonni guyyaa keessaa si eegale kun eessayyuu sin geessu abdii. Eessayyuu sin geessu. Isinittiin himaan akka dachaasitti akka wallaala dachaasitti jaalattanis jibbitanis siifi naasir na biratti bootaa takka illee hin qabdan. Maaliif gaafa harka kiyya galtanillee rahmata isiniif hin godhu. Rahmata nuu godha jettanii yaadina. Dachaas kan maammee nu akkasitti tumee maammeefuu deebi'ee dhiifama godhee nutis yoo aan feene goone dhiifama nu godhu nu ooluuti. Saniifuu waan barbaanne balleessine abbaa barbaanne miine abbaa barbaanne hiina. Gaariidha wanni kun garuu isin hin fayyadu. Akka nama tokkootti osoo gartee miti gorsa walii walirraa fudhanne gaarii ture. Isiniin kabaja. Isiniin kabajaafin kan hundi isin kadhatu jiran. Kabajaarraa. Gaarii miti nu hunda hin fayyadu bara wanni kun. Miidhaan eenyuufuu taanaan bu'aa takka illee hin qabu. Bakka feete geessi. Akka feete illee godhi. Hanga feete turtuu sallaattii duti lafa itti Oromoon. Daawwattoota kiyya nan ajaa'ibinaa. Akka hedduus agarree akka hedduus dhageenye. Garuu takka isaanii tana hin dhageenye. Dura hin jirree baasuuf jirtan isin. Dur hin jirree guyyaa keessaa baastan kana silaa dhiistanii gaarii ture. Maaliif jennaan amala akkanaa amala duraan hin qabne. Guyyaa keessaa yeroo fudhattan baay'ee takka nama yaachisa. Dhaamsa. Isiniif hin himaan. Abdii. Eessatti yoo dhokatte yoo qabrii qotatte hin beeku malee bakka takka bakka itti baatu hin qabdu. Qabrii yoo qotatte garuu siin harkan jiru. Sanii achitti immoo feetu samiirra jiraadhu. Feetu magaaluma tana keessa waliin jiraannaan abdii. Goda kamuu seeni si galaan seenaa. Bakka feeti yoo dhaqe si galaan dhagaa. Akka ati guyyatti ibsaa bakka sadii afur geessu jirtu niin beeka. Akka ati mana tokko keessatti if amantii hin qabne. Akka ati gabbaatee shaaraa gubbaa hin deemne siin beeka. Takkaa shaaraa gubbaarra akka dhiiraatti gabbaatee akka itti suuqii dheeyxee guyyaa takka bishaan takka bitattee hin dhugin niin beeka. Dheebuudhaan duuta malee. Onnee teetiin si beeka timaantima onneen tee abdii. Onnee gartee namaan tumtu sani hin qabdu. Harkumaan nama dhaaf nama dhooyta malee sammuu ittiin yaaddee waa addaan baafattu hin qabdu. Hmm? Akka gartee namni qaama furdaa kana akkuma qaamni kee furdaa kanatti keessi keessi ona. Abdii siin beeka. Gaafa harka kiyya seenteef garuu deebisaa qopheeffattee jirtaa? Guyyaa harka kiyya seente deebisaa deebisaa qopheeffadhu ittiin harka kottu. Wallaahi rahmata siin godhu abdii yoon kaarabaa hudduu si kaa'uu baadde. Ani ilma Abdallaa Ammeetii miti. Wallaahi yoon kaarabaa hudduu si kaa'uu baadde abdii. Akka ati albaatii kofoo keessa guutte yoon an si godhuu baadde jina irratti hafe. Bada dhoqqee dhoqqee kuduraa dhoqqee illee dhoqqee gannaa bukoo. Isin lachuutu waan akka waliiti waan garaacha garaacha akka walii. Afaan waa nyaatu hudduu haa udaantu. Uummata bocola. Bocola akka walii. Kan tokko tokkorra hin jirre. Saniif jennaan hanga gartee garaan keessan bal'aadhaa sammuun teessan. Uummata akka yaaddu. Garaan keessan garuu waa nyaachuudhaaf hangan takka banama. Arraas taanaan boruus isin jalaan hafu. Dandeenyaan na dhabamsiistan. Akkasitti yoon isin jalaaf hin beeku. Yoo hangasitti yoon hangasitti gartee rabbiin umrii nu haa dheeressu umriin jiraannaan taarraa malee silaa hundi tabaruu hin beeknu. Numa dubbanna. Ta'arraan tanaa gartee miti yoo lubbuun teenya umriin teenya achi nu geesse abdii nama lubbuun jiru namni gartee umriin namni waa nama lubbuun jiru waa hunda harka jaan yaa abdii. Arraas taanaan boruus rabbiin bakka saniin nu haa gahu abadan yoo jiruun jiraatte harka dachaas ni seenta. Ee yoo jiruun jiraatte duniyaa tana gubbaa yoo naafeetis jiraanne ee azalli nun saaminii naafeetis rabbiin umrii dheereessee waliin nu haa fidu. Ta'arraa beeyna malee ta boruu hin beeynu waan ta'eef rabbiin gartee umrii nu hunda keenyaa umrii nu haa dheeressu. Ibsaa yeroodhaaf akka feete godhuu dandeessa abdii. Akka feete harka kee jira waan ta'eef. Walaakin ammoo gaafa harka kiyya seenti. Deebisaa bareechinaa qopheeffadhu. Sodaa takka illee sirraa hin qabu. Bokku baakkaa. An nama akka keetii kanaaf gabbee deebisaa deebisuun natti ulfaata. Mee mana tokko dhiisi ibsaa deemaa hin oolin didee. Aboo gaafa harka kiyya seenti deebisaa naaf qopheeffadhu. Dhoqqee haa dhaloo. Siif rafee bulutti hin jiru gaafa harka kiyya seenti. Nama biraallee dabaladhu ammallee. Waliif jirra. Wal garraas akka ajaa'ibaatti bareechinee wal arguu teenya. Akka ishee daawwattoota kiyya. Waa hedduu jiraasi. Waa hunda arguu jirtan isinilleen. Ibsaan gartee ni mul'ataa miti ni mul'ata. Hanga feetii yoo taate ibsaan karaa takka karaa dhaquu hin qabu. Bakka takka bakka isaan geessan hin jiran. Maaliif hanga gartee silaa namni deemuun takka deeman ittis laffa'an isaan hin baasu karaan kun dhibbaan dhibbatti. Akka isin hin baafne hin beeka. Karaan kun isin hin baasu. Osoo gartee if duuba deebitanii das na jaa ture. Garuu isintu didee maaliin isinii godha? Eega isin hammeenya filattan illee hammeenya filadheetiin jira. Jarjarri ilman dhalchinee jaan. Suuta jennee wal garra gaafa rabbi jedhe turtii gaarii.